ilmi keenna barataan jiru abbaa barataan jiru durriyyee ta'e maal in durriyyee ta'e beettaa barataanii barsiisaan gowaddanya caatii waliin qaaman biiraa waliin dhugan waliin tuqan rakkannee jirran ijoollee teenna barana kofaletti ijoolleen sadarkaa lammaffaati kufteen beettu barana kufte maaltu kuffise waan hin baranneef durriyyee ta'e barannoonni barsiisuun ulfaateera nutti zabana keenna kanam ulfaateera barattee abbaan itti beela'ee barsiisee lafa gadhiiftee ufumaa walee ufumaa karaa ofiifeete deemtii waan deette huuraggattii lubbuu namaa bakka maratti rakkoo gudda jira. Durbiin abbaa afaadhaan qabdu amma attamitti kadaa'e dhaadhu ka uumate abbama amma abbaa saniin ajajamtu abbaa mana barumsaa dhandhayettee haati achuma dhaltee raasa aggattee biraaniitti barumsa isiitti illeen oolle namoomatti illeen oolle rakkoo akkanaa kana maal godhaa jette. Mucattiin abbaa saalfachuu dhabdee ilmi abbaa saalfachuu dhabee soddaa saalfachuu dhabee. Wuyi hirkifatee gadi dhiifamuun gizee dhiyoo duraan mucaan dhalate abbaa saalfata haga ta'e haa ta'u abbaa kabajjuu guddaa kabajjuu manguddoo kabajjuu isa qaba zabana duraanii dhaloonni amma qeerrichi abbaan saalfatu qeerrittiin haadhan saalfattu ufiin baatee galti dimokiraasa jedhani itti gadi dhiisani. Waggaa 18 ol abbaan hin dubbisu jedhan bakka feete amante bakka feete galte kanaan miidhaa guddaa nu geesseera. Waan ofii aadaa ofii seenaa ofii gadi dhiisee kabajjaa ofii gadi dhiisee aadaaf seenaa ofii gatee aadaa abbaa tokkoo ol qabee kun hin ulfaata aadaa Oromoo keessaa ba'e aadaa Oromoo qadhisee aadaan Oromoo. Tan qadhanne qadhattee gara abbaa biraatitti hirkatee biyya miidhameera biyyi miidhameera. Seerri aadaa Oromoo seera cima dhugaasiin jedhaan kan nama gorsu sadiin gorsan sadiin obsan sadiin dhossanii dura an jedhu kan. Kana akka hin goone gara manguddoo nutti hin dhufan yoo nu itti dhufnu nu tuffatan hin fudhatan nurraa yoo san hin fudhanne aadaan bullaa waan jennu kana maal ta'aa deema'aa jira bada'aa deema'aa jira. Dargaggeessa kana akka ittiin qajeelchinu illee mala nuudhaa isintu dargaggeessa amma barri harka keessan jira namaan illee waliin jirtanii tanallee mala nuudhaa yaa ho'aa isinitti kennan.